Hadiisni kuni Abaa Hureyraatu, sahaabtichi Abaa Hureyraadha. Warreen hadiisa kana baase Ibnu Hibbaan faa, Haakim faa, Musnada Imaamu Ahmad faa jarreen kana. Imaamul Albaaniin sanadni isaa hasani je'eeni. Maal je'a hadiisni? Namni hoggaaniif qabrii keessa kaayame. Qabrii keessa hoggaa si kaayan salaanni ni dhufaa jee. Salaanni hoggaanii fi dhufu eessaan dhufu? Jihaa mataatiin dhufa jee. Hoggaa jihaa mataa kanaan akkanatti wanni salaanni jihaa mataa ta'a. Warri si qoratu ka malaayikaa sun asiin dhufa. Karaa mataa kanaan dhufa. Fatamuuru salaatu maa qibali madkhalu, salaanni ni ja'a hoggaa san, bakka kiyya kanaan bakki asiin seentu hin jirtu ja'a salaanni. Waan salaanni namaa godhu akeekkadhaa. Duniyaa keessatti immoo taraa shan hoggaa dhiqatte wasakni ni hafaa jee sirratti hin hafu. Salaanni shanan akkas jee siimee jira. Aakhiratti hoo hoggaa duute maalii salaanni wanni namaa godhu yoo jenne, yoggaa qabrii keessa si kaayanii si biraa yaa'an, jarri si qoratu ka malaayikaa asiin dhufa, karaa mataa kanaan dura si gad seena. Salaanni yeroo san ni ja'a, maa qibalii madkhalun ja'an, asiin bakki asiin seentu hin jirtuu ja'a salaanni. Firraa deebi'aniiti asiin jihaa mirgaa kanaan itti dhufan duuba. Fataquulu zakaatu maa qibali madkhalun, zakaan amma baafadhaa, qabeenya uf keessan irraa baafadhaa jedhamu kun maal jedha? Asiin bakki asiin seentu hin jirtuu jeen deebisa. Zakaan naannawaniiti jihaa bitaa kanaan dhufan. Fayaquulu siyaamu maa qibali madkhalun, soomanninis asiin bakki asiin seentu hin jirtuu jedhan. Mataan dhoorgame, mirgaan dhoorgaman, bitaanis dhoorgaman, eessaa hafe? Gara miila jalaattu hafe. Hoggaa gama jalaa kanaan akkanatti ol dhufan, fataquulu fi'lul khayraati min as-silati, Rahima maxxanfatuu waan biraa, rahima maxxanfatuun, rahima maxxanfatuu jechuun ammas booda zamanaa kana namni rahimaa kan wal muru ta'e, kan wal jibbu ta'e, ammaas rakkinni tokko kana beeka. Rahima maxxanfatuu jechuun jedhamii hadiisa biraatitti ka isii fi isa idduu rakkinni dhufe, wal diddaan dhufte, yeroo san maxxanfatuu jechuun sanii jedha, hoggaa nagaya waliin qabanii kanaa miti. Namni keenya nama akkana naan jedhani maarroo ta'a jee rahimaas firraa mure. Haqa islaamummaatis akkasumatti namni islaamaa guyyaa 3 ol waliin ooduun hin jiru kana uumman jee, nama akkana na godheen itti araaramaa jee, akka ibaadaan isaa hin qeebalamne firraa godhe. Nama lamaan wal dide boo hanga walitti lolanuu ibaadaa isaanii irraa ol hin fuudhinaa. Akkana ja'a jechuu Rabbiin. Waan san ta'eef kara hundaan yoo islaamummaa qabanne malee buburreessuudhaan waa itti hin baanu beekaa. Akkasitti jarri hoggaa deebise, haa gaafuma namichaa nuuf deebisii jedhan, silaahuu akkasi. Gaafii sirri kana dha. Duraan isin sirreeyte, yuthabbitullahu alladhiina aamanuu bil qawli saabiti fil hayaati dunya wa fil aakhirah. Hoggaa asis sirrooyte karaa diin qabatte, qabrii seentu sirritti Rabbiin akka firraa jara san deebiftu si godha jecha. Yoo asitti amantaa Islaama sirrii qabattee ka geggeessitu taate, yeroo san achitti deebisaa kannuu dandeessa jara si gaafatu saniif. Salaata bareedaa salaattee, salaata bareedaa akka Nabi Muhammad irraa dhufe, soomana bareedaa akka Nabi Muhammad irraa dhufe gaafa soomatte. Zakaa kafitti nan bifne hoggaa irraa baafte. Hajjiidhaas horii qulqulliin hoggaa goote, waan deeynii namaa ta sirra jirtu ufirraa galchitee, wanni takka ta namni sitti himatu hoggaa hin jirre, umraa fi hajjiillee yeroo san sirraa qeebalamti. Osoo haqa namaa dhoorgattee ofirra qabdee jedha abichi asii ah je'ee araaralu, hajjiin dhaqa jee umraa, umraan dhaqa jee asii achi deemu bilaash laffaa. Bilaash laffaa godhu. Namni tokko rakkina sitti ka himatu, ka wayii sirraa kabaju sirra hin jiraatin. Bifa saniin hajjii dhaqe yoo dhaqxe. Bifa saniin umraa deeme yoo deemte. Namni waan akka sitti himatu hin jiraatin. Waggaa kaan darbu maallaqa dandeetee asiin jiraatee achumaas deebi'u. Bu'aa malee, faayidaa malee. Sababa tokko malee. Hajja mabruur, hajjii qulqullii hin taane, hajjii qulqullii jechuun namni tokko karaa rakkina sitti himatu hin jiraatin. Umraalleen akkasuma. Bifa sanii hajjii deddeebi'an. Hajjii islaamummaa ta dhugaa san yoo goote hajja mabruuri. Ammoo dalagaa keessa jiranii faadha liqii fuutee gurgurtee faa deebista, liqii sanii galchine yoo dalagaa hundi liqii taate. Dalagaa liqii taate tanaas maaltu beek godhee Rabbi nu haa sirreessu. Bar liqii wanni guutuuf hin jirtu, suma wanni ma asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum jee, numa kan sirraayiniitu liqii nu guursisee beek. Mee dhugumatti istighfaara heddummeessaa, kaanis barnoota islaamaas deebi'aadha, rakkina himadhaa duuba. Ifumaaf kararraa nenneeyne liqii wanni liqii nu guursiisu sani beeku. Alaa kulli haal, haqa namarraa qulqullooyteeti hajjii dheyxa malee, akkanatti hajjii dhaqa jechuun osoo harkaan namaarraa hin qulqullaa'in, umraan deema jechuun osoo namni rakkina sirraa himatee jedhee aaduu khayrii namaa sirra jiru, wanni qeebalamu takka hin jirtu, namuma horii gad dheyxee achi dheyxee achi as deebite malee. Tana sirrii hubadhaa. Namni waa irraa himate ibaadaan teetis booda sirraa qooddata beek. Namichi ati goddaate kun gaafa haala isa miitee jirtu, qabeenya isaa saamtee jirtu, isa zallamtee jirtu, gaafa guyyaa qiyaamaa dhufte, ibaadaa salaata ati salaattatte, soomana ati soommannatte, zakaa ati kadhatte, sadaqaa ati sadaqatte, hanga ati siin isa miiteen sirraa fuudhama, duwwaa fa'aa hafu jedhe. Achi dheeneetu achi addeebinee du'aayii goonee sanumaan kafallaa'uu janiira. Sun sirrii miti. Akka akkasii jedhedha shari'aan. Yeruma duraa qulqullaa'uudha achiin dhaqa jechuudhaaf namni. Sun ilaale, sawwalat lahum anfusuhum. Sun warra laggummaan isaanii waan san isaanii fakkeessite malee sun sirrii miti beekaa. Hajjiin dhaqa jechuuf, umraan dhaqa jechuuf qulqullaa'ee dhaqi, kan namni tokko asitti himan. Sheekh, osoo akka dubbii amma isheen jedhan irra deebi. Osoo maallaqa dalagu jirta, irraa fudhattee gurgurtee deebisaa fi akkas dalagu jirta. Osoo dalagaa kana hin dhaabii yoo deemte hoo, fakkeenyaaf mubaaraka qaba. Alaa kulli haal, wanni ati beekuu qabdu, yoo namtichi sun jaalalaan homaa dhaqi, yoo iddoo kana waa taatees homaa dhiifamaa siin jee malee, akkana waa takka osoo namni otoo waa si himatu deemuu numa hin jirre beeki. Hajjii qulqullii jechuun, umraa qulqullii jechuun sanii beeki. Yoo abbichi waa sirraa qabu san homaa dhaqe, yoo waa taatees homaa dhiifamaa siin jee bicha. Akkanumatti waan namaa irra guurtee asiin achii deema jechuun, umraa deema jechuun kun taphatuudha jedhama. Walumaa galatti. Wanni achi qaqqabanii mimmeessan takka jirtu beeku. Qulqullaa'ii hajjii dhaqi, qulqullaa'ii umraa dhaqi. Wanni biraan jiru takka illee. Namni waan takka sitti himatu hin jiraatin. Kana malee malli dhawamu tokko hin jiru beeku. Ammoo astaghfirullah jiina dhaggeeffadhu baa. Astaghfirullah isin jini. Akkamiin jenna? Astaghfirullah isin jini. Astaghfirullah isin jini. Astaghfirullah. Akkana jini. Baradhaa walirraa mee. Akkuma itti araarama barbaadan sanuu astaghfirullah. Astaghfirullah jettee maali astaghfirullah? Astaghfirullah gaafa jettoo. Araarama barbaadaa jirtu, waan biraa haasawaa jirta malee. Oromoo baradhaa wanni jennuuf tana. Nabi Muhammad osoo baratu kutee amma dhageessa, amma dhageenya. Aboo waan kana duraan.